Har'uma isuma argamuun kabajamtoota daawwattoota Aashaa Inda Gadirtu akkam jirtan? Nagaa jirra, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Daawwattoota keenya, har'a deebinee dhufnee jirra. Akkuma argitan kana ilaalame asii ka'ee daarii sanii meeshaa obboleeyyan keenya nama sadii meeshaa mana keessaa haga barbaadan bitatanii jiran. Hundi isaaniitu haga nama viidiyoo keenyan wajjin turuudhaan share, like, subscribe gochuun irraa futina. Amma kallattiiwwan meeshaa obboleeyyan keenya makkii asiin jira jechuudha. Tokkoffaa Makkii jira, lammaffaa Khadiija, sadaffaa Samiira. Daawwattoota keenya, nama sadii waliin bitatanii meeshaa makkii jechuudha. Rakabootii isaa siinii 12 wajjin bitame. Daawwattoota keenya, akkuma argitan kana kun siinii akkaan babbareedu taatan. Daawwattoota keenya, mee gurra isii tan ilaalame. Ramadaan illee dhufee jira. Maal agarsiisaaf isiin akkas ni jedha. Daawwattoota keenyaa, share, like, subscribe gochuudhaan wanta barbaadan qabu Aashaa Inda Kadir bira argachuu dandeessan isin jedha. Daawwattoota keenya, kan rakabootii abbaa gadaa qabdi. Rakabootii abbaa gadaa siinii 12 fi sufraa isaa wajjin, daawwattoota keenya, qarshii 3800 yeroo ammaa kana. Saarbisii warqaammatu jira. Saarbisii warqaammaa akkuma argitan kana bareedduu. Daawwattoota keenya, kunoo firee sadii lama shii keessa qabnee jechuudha. Daawwattoota keenya, yeroo ammaa kanatti qarshii 4200 galteerti. Gaxxaan feermuuzii warqaammadhaa 5500 kun achumatti argaa jirtan jechuudha. Daawwattoota keenya, gaxxaanoo maashina shunkurtiiti. Daawwattoota keenya, maashinni shunkurtii kunoo asitti argama. Daawwattoota keenya, kaartoonni isaa kun kana fakkaata. Waa hedduu of keessaa qaba. Daawwattoota keenya, baasee isin agarsiisuudhaaf giseen irraa fudhata jechuudha. Daawwattoota keenya, maashinni shunkurtii gatiin isaa jettan qarshii 3200 yeroo ammaa kana. Maashina qamashaatu jira. Maashinni qamashaa kanaas jira. Daawwattoota keenya, inni illee 3200 yeroo ammaa kanatti. Daawwattoota keenya, maashinni juusii 4200, inni illee achuma jalatti argama. Ni beektanii, yeroo hedduu basee maal jedhee qaqqabee isin agarsiisaa ture waan ta'eef isinii galadhee yaada. Daawwattoota keenya, gaxxaanuu joogii warqaammadha. Joogii warqaammaa kalarii diimaa warqaammaa kun haala kanaan bareedu jechuudha. Daawwattoota keenya, 2300 gatiin isaa. Maashina bishaan danfisuu fi maandajaa ifa qabdi obboleettiin keenya. Maashinni bishaan danfisu kun asitti argama. Qarshii 2800, maandajaan ifaa qarshii 800. Daawwattoota keenya, meeshaa makkiyyaa asumaan xumuree jira jechuudha. Daawwattoota keenya, kan itti aansu dabarsa. Hayyee, daawwattoota keenya, kan itti aanu meeshaa obboleettii keenya Khadiijati. Meeshaan Khadiija akkuma argitan kana isaallee tartiiba hin hima. Distii abbaa sadii qabdii kun as jira. Daawwattoota keenya, yeroo ammaa kanatti qarshii 3800. Istoovii dhaabbata qabdi. Istoovii dhaabbata kanallee faayidaa isallee ni beektan sirriitti. Warri haarawaa taatan garuu booksii jalaa qaba, gubbarraa abbaa lamaati. Bakka distii irra kaatanii fi asiin immoo bakka makattafaati. Bakki osoo hin taa'e kun, daawwattoota keenya. Gatiin isaa qarshii 6500. Daawwattoota keenya, burcuqqoo bishaanii firee 12 qabdi. Kun daawwattoota keenya, as keessa firee jaha jira, as keessa firee jaha jira. Kaartoonii keessatti burcuqqoon ashaguuf deemna waan ta'eef ni jechuudha. Daawwattoota keenya, qarshii 1800. Rakabootii abbaa gadaa qabdi. Rakabootiin abbaa gadaa akkuma dura ammallee kun akkuma argitan kana siinii 12 fi sufraa qaba. Daawwattoota keenya, fermeelloo qaba. Qarshii 3000 fi dhiifama kan gisee isaanii bite isinitti hima. Yeroo ammaa kanatti qarshii 4000 galee jira. Daawwattoota keenya, kan itti aanu immoo, daawwattoota keenya, saarbisii warqaammaa qabdi. Saarbisiin hayyee, daawwattoota keenya, jookii warqaammaa qabdi. Dogoggoree saarbisii jedhee. Qarshii 2300 yookiin warqaammaan. Kan itti aanu maandajaa ifaatii qarshii 800 kun ajjirti. Daawwattoota keenya, isiin meeshaa keenya keessa hafteen beektu, amma achis hin haftu jechuudha. Daawwattoota keenya, kan itti aanu maashina qamashaati. Daawwattoota keenya, maashinni qamashaa kun maashina paastaa jedhanii iddoo tokko tokkotti kun as jira. Daawwattoota keenya, ni beektanii, gatiin isaallee, daawwattoota keenya, 3200, 2900 akkas akkas keessa jira. Kan jaraa binneentu akkas jechuudha. Daawwattoota keenya, kan itti aanu immoo, daawwattoota keenya, tartiibumaan isinitti hima, obsaan dhaggeeffadha. Rakabootii ifa qabdi. Rakabootii ifa kunoo osoo itti saqqame akkaan bareedanii beektanii, qarshii 4600. Daawwattoota keenya, masoobii daabboo qabdee asirratti argitanii turtan yoo duraatu qarshii 2500. Daawwattoota keenya, kan itti aanu siinii saanii raanii qabdi. Daawwattoota keenya, saanii raanii abbaa sadii kun akkuma isin argitan san isaa ababaa qabsan jechuudha. Daawwattoota keenya, saanii raanii qarshii 2600 yeroo ammaa kanatti abbaan sadii. Maashina juusitu jira. Maashina juusii saacidha. Daawwattoota keenya, maashina akkaan beekamaa fi quality eeggateedha. Kun akkuma argitan kana asitti illee argama jechuudha. Daawwattoota keenya, irra deddeebi'ee isin himaa, meeshaan sadii waan ta'eef viidiyoo akka danda'e isinii gabaabsuu mokkora jechuudha. Keessaan immoo burcuqqoo shaayii firee jaha qabdi. Kun isii teessoo qabdu jechuudha. Daawwattoota keenya, kana fakkaata meeshaan obboleettii teenna Khadiija. Kan itti aanu immoo meeshaa obboleettii teenna Samiirati. Ka Samiirallee haga dhuma viidiyoo keenan wajjin turuudhaan nu agarsiisuun irraanfatina, nu daawwatuun irraanfatina, nullee isin agarsiisuun irraanfannu isin jedha. Samiirallee, daawwattoota keenya, rakaboota abbaa gadaati, rakabooti ifallee qabdi. Rakabooti abbaa gadaa lama qabdi. Daawwattoota keenya, kunoo siinii firee 12 wajjin ajajja. Rakabootii ifallee, rakabootiin abbaa gadaa. Kanallee akkuma kaanii jechuudha. Daawwattoota keenya gatillee akkuma ture isin himaa ture saarvisii warqaammas qabdi kunoo as jirti jechuudha. Akkaan takka walitti eeggatteedha. Feermuuzii warqaammaa qabdi. Maashina shunkurtii qabdi jechuudha. Daawwattoota keenya akkuma maashina shunkurtii illee achitti kaartoonii keessatti argama. Dhiifama kaartoonii bakka bakkatti gisee fe'amu cita. Maashinni shunkurtii kun immoo waa hedduu of keessaa qaba. Kakillee of keessaa qaba. Galaagilee of keessaa qaba. Kanaa jecha kaartoonii keessa yaasuu hin barbaanne maaliif akka keessaa harcaane jechuudha. Daawwattoota keenya wanta deebinu dogoggoraan keessa wanta akka tokko waan hin barbaanneef. Kana fakkaata isin jedha daawwattoota keenya maashina shunkurtii isin dhibee jira. Kettaan maashina qamashaa fi maashina juusatii. Inni illee akkuma garasitti argitan as keessa illee jira. Kun maashina juusaa achi gubbarra jira. Maashinni qamashaa kun maashinni paastaa illee dakana jira. Maashina shunkurtii jala daawwattoota keenya. Kettaan sufraa warqaammaa jedha daawwattoota keenya sufraa warqaammaa kun akkuma argitan kana gurraacha warqaammaa ol keessa kan hojjetame sufraa warqaammaa walitti eegateedha daawwattoota keenya. Kana fakkaata gatiin isaa qarshii 2,500 daawwattoota keenya. Kunoo hedduu bareeda daawwattoota keenya. Kana fakkaata daawwattoota keenya. Share like subscribe gochuun duraan fakkinaa daawwattoota keenya hedduun keessa warqaammaa barbaadan waan ta'eef gurraacha warqaammaan adii warqaammaan daalacha warqaammaan akkanatti keessa maqaa hojjechiifne ajajaan jechuudha. Daawwattoota keenya akkatti isinii dhiyeessina jechuudha. Daawwattoota keenya kana fakkaataa kun irra bunaa immoo afamee jira. Addis jalatti jechuudha. Gatii isaa isinitti himee jira. Amma kallattii makeettaan yoo tarru maashina buna maashina bishaan ho'isuudha. Inni illee kunoo ni argama. Niimaa jala jira jechuudha. Daawwattoota keenya mandajaa ifaati. Mandajaa ifaan beekamtuudha namni isin hin beekne jiru. Ayyirtii 800 daawwattoota keenya. Share like subscribe gochuun irraa fudhina jookii warqaammaa qabdi jookii warqaammaan achitti argama daawwattoota keenya hedduu bareeda jookii warqaammaan arra dhufe sila adduma hundi isaatu iyyuu ni babbareedu daawwattoota keenya 2300 hundi isaatu istoovii dhaabbataatu jira asitti illee kun ay jira akkuma kan duraa isin sima waan ta'eef 6500 gatiin isaa maashina daabboo qabdi maashinni daabboo kun achi jira daawwattoota keenya gatiin isaa illee qarshii 15,000 daawwattoota keenya albee fannoo qabdi albee fannoo sana daawwattoota keenya ni beektan yeroo hedduu baafnee akkam akkasiin bareedu fi akkam akkasiin namatti toltu isin agarsiifnee turre kun akkuma asirra argitan kana maqasii qabdi moroda qabdi albee guddaa albee xiqqaa maqasiiwwan wanti isin hin qabne hin jiru irra tashkarakkarti mootuyyuu gizee sakkaa'amte jechuudha daawwattoota keenya kana fakkaataa gatiin isii qarshii 3,500 daawwattoota keenya kan itti aanu immoo maashina buna daakuu niimaa jechuudha jira jirti birri 800. Eelee biddeenaa qabdi daawwattoota keenya jabanaa fi makashkashaa jedha daawwattoota keenya eelee biddeenaa akkuma isin argitan kana riiduun irratti qophoofteerti jabanaa fi makashkashaan asitti argama kun akkuma isin argitan kana makashkashaan ay jira jechuudha daawwattoota keenya bunallee kan dhakaattu maal nyaata fette makashkashaa qopheessiteerti eelee sana waan kan riiduu irratti qopheessiteerti bara daawwattoota keenya eeleen tuni akkuma eelee qoraanii riiduudhaan rigamtee maashinaan maashishaadhaan rigamtee siloof yoo jettan eeyyee akkuma eelee kaannee jechuudha akkuma eelee qoraan hojjettuutitti riiduu rigamti maashishaan rigamti suufii wanta adda addaa waan barbaadanii riidanii sirreeffachuu dandeettanii homaa eelee qoraaniitiin garaagarummaa hin qabu isiniin jedha daawwattoota keenya kana fakkaataa share like subscribe gochuun irraanfatinaa ammaaf xumuree jira assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.